Hello, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anna, Tusinet Devi. Mi fa demo mi fa nire. Video un kunjara niga fa. Namati barachar ufu wa anu marga ninga di bahadi ma majarani. De guya toko guya lama guya sadi kuno. Dada bala chanjara chula harra. Kan sini fide rufe. Muuxannoon qaburraa jechuudha. Ijoollee shamarranii fi dubartoota keenya, warra akka keenya namoota gurguddaa ta'anii fi namoota yeroo mana oolanii hin beektuu. Ni gaa'ee ijoollee qabaannis immoo dursi mataa keenyaaf fi jechuun dursi mataa keenyaaf jechuun ijoollee keenya dhiisnee jechuu miti. Garuu sa'aatii isaan mana barnootaa deemanii yeroo isaan mana barnootaa jiranitti yookaan yeroo isaan mana quraanaa jiranitti yookaan yeroo nuu mana keessa waa tokko tokko mana afuu jiraa, sirreessuu jiraa, dhiquu jiraa, nyaata hojjechuu jiraa. Sa'aatii sana keessatti immoo ituu yeroo sana of jalaa hin balleessin jechuudha. Ofis fayyadnee ammas immoo ijoollee keenya gargaarrachuu akka dandeenyutti mana keessatti waan xiqqoo tokko ishee tipsiisinii kennuu barbaade jechuun muuxannoo koorraa jechuudha. Har'a maaliin qaba isinitti fakkaata? Maaskii fuulaaf akkaataatti hirdiirraa fi tomaatiirraa. Ammas immoo dammaa fi kokonaatiirraa akkaataatti hojjechuu dandeenyudha kan inni isin agarsiisu jechuudha. Kanaaf egaa waan hin godhu tartiibaan isin agarsiisa. Ani immoo dibadheen jira. Isin dibadhe sana daqiiqama 21 31 ammumaan hojii koofiif fixadhutti jedhe kan hin dibadhe maal akkana godhe jechuudha. Dhiqadheen isin agarsiisa dura isin dibadheen isin agarsiisa. Achii booddee immoo gaafa erga inni dhiqadhe booddee fuula koo akkam akka inni godhu isinitti agarsiisa jechuudha. Wanta kana yoo daddabaltanii yeroo qabaattanii ani yeroo baay'een qabu baay'ee guyyaa keessatti ammam akkan isiniin jedhuun beeku. Ganama bariidha kan hin bahu sa'aatii 5 walakkaatti 6tti kan hin hojii jalqabu jechuudha. Sa'aatii 6:30 hojiin jira. 2 booddee nan dhufa. Akkuma beektan mana ijoolleedha. Ijoolleen iskoola jirti. Daddafee waan mana keessa jiru waan nyaatanii waan isaanii ganama fayyadamanii deemanii waan hundumaa sisirreessee sa'aatiin 3 natti ta'a. 3:30 achi booddee ijoollee mana quraanaa fudhadheen deema. Mana quraanaatii gaafa dhufnu immoo atattamaan maaliif sa'aatiin gatii nutti sa'aatii 2 kan nurraa fagaatu sa'aatii 1 deemsa sa'aatii 1 dhufu gochuudha. Daddafnee bichaa waan nyaatanii raata isaanii nyaatanii ilkaan isaanii hirkatanii amma isaan bijaama maaloo maaloo jiranitti sa'aatiin riba isaaniin gahaa. Quraana xiqqoo ishee manatti qaraanii rafnaa jechuudha. Barii immoo akkas jireenyi koo akkasidha jechuudha. Ganama hamma galgala sa'aatii 10 yeroon qabu mataa koof jechuudha. Baay'ee dubartii biiziidha isiniin jechuufi. Haa ta'u garuu al tokko tokko immoo namummaa natti dhagahama. Gaafa nuuf ilaallu suuf gatuun koo yookaan immoo amma kana of dararuun kun natti ragaama. Keessa gidduu gidduutti immoo waan tokko tokko nama goradhaa jechuudha ofitti nuusu. Kanaaf egaa haasaan sitti dheeressee har'a gaa namoonni yeroo qabaattanii akka carraatii 50% hawarri hojjettam jiraachuu dandeessu. Ammas immoo dhibbuma hojjettanii immoo ijoollee xixiqqoo warra hin qabne jiraachuu dandeessu yookaan immoo shamarroota ta'uu dandeessu. Balaan keenya warroonni mana arabaa keessa hojjettanis gaafa mana arabaa isiniin jedhu Awurooppaanis sanumadha. Hundi keenya iyyuu hojii ma hojjanna. Hojii namni hojjatee horii argachuudha. Horii argatee of danda'u waannaani. Kanaafi Awurooppaas ta'ee Ameerikaas ta'ee yookaanis biyya arabaas ta'ee hojiin hojiidha. Hundi keenya iyyuu biiziidha. Gatii kanaafuu mana keessa waan jirtaniif isin amma rabbiin isin jaallata mana keessa teessaniitu hojii hojjetattu rakkoo hin qabdan jechuudha. Gadi bahuufi
yeroo hundumaa mana keessa jirtu, mana keessa waan jirtanii fi mana keessa waan baay'ee gochuu dandeessu hojii keessanii wajjin jechuudha. Nuun immoo gatii asii mana keessa hojjechuun hin jiru akkuma beektanii. Bakkee keessa hojjenna. Yuniformii jira. Yuniformii surrii uffattaniitu hojjettu. Alhamdulillah bakka hojii koo hijaaballee nan dhorkine. Gatiin yeroo dheeraa hojjedheef hijaabumaan hin hojjedha. Kanaafi rakkisaa dhaga akkuma beektanii jechuudha. Dubartii Islaamaa tokko gadi baatee hojii hojjettee maatii bushuun baay'ee ulfaataadha ijoollee xixiqqoo wajjin. Alhamdulillah waan hundumtuu afia qabaatanii hojjetanii galu waan guddaadha. Kara waan isin agarsiisu gaafa hin deebi'u anxinuu isheen sodaadhamaa inni qalbii namaa tuqu baay'ee isheen sodaadha. Haasaan haasaa dabala. Gaafa haasaa dhuftan immoo waan nama gaddisiisu gochuu dandeessu. Maaliif akkuma ilaaltan sooshaal miidiyaa baay'ee hin jaalladha. Oduu nan jaalladha, oduu nan jaalladha gaafa isiniin jedhu. Akkaataamti guddinni koo siyaasaa wajjinidha. Waa'ee siyaasaa kana keessatti guddadhee, jiraadhee, harragee waa dhagahuu, waa ilaaluu, maaltu ta'e jechaa ooluu nan jaalladha. Bakka hojiittis daqiiqa murtaa'e yoon boqonnaa qabaadhe fiigema feesbuukis banee yookaan niiwsiis waan teettee nan barbaada. Garuu namoota amma sooshaal miidiyaa kana irratti dhufanii viidiyoo hojjetan, viidiyoo adda addaa nan ilaala. Aktivistoonni jiru. Ammas immoo namoonni waan adda addaa as gadi bahanii ijoollee hunda keenya barsiisan jiru. Haa ta'u garuu haasaa turmaata keessa komantii dubbisuun haa ta'u yookaanis immoo waan tokko tokko ilaaluutiin yookaan immoo waan nama aarsu of keessaa qabaniini yookaan jireenyi namatti toluu dhiisuutiini gaafa sooshaal miidiyaa kanatti viidiyoo kanatti as bahamu jechuudha. Ittuma iji koo laalu wallahi waan gaariitu nagaa jiru gidduutti shayxaanni ta'e dhufee namuma akka maraatu waan gara biraa keessa seenee haasa'uun arga. Kanaaf baay'een sodaadha. Namni jaallatee miti waan baay'ee nama aarsa. Waan nama gammachiisu illee jira yaaduu baay'inaani. Addunyaan gaan guutuu. Kanaafi namni gaafa viidiyoo irra akkas gadi bahu hin beekamu waan nama mudatu. Namni callisee mataa'ee nama aarsu jiraachuu danda'a. Namni callisee ammas immoo hojii koo jedhee sabummaatiinis ta'ee gosummaatiinis ta'ee waan tokko tokkoon nama tuttuquu hin danda'a obboleeyyan koo. Amma dandeessanitti tasgabbaa'a. Maaliif viidiyoo kana cuftanii baatanii innaan isin nama gara biraadha. Jireenyi keessan nama gara biraadha. Waan isinii viidiyoo isin hojjettan wal argu hin jiru. Deemtan isin addunyaa irra facaatan waan hundumtu isin duukaa hafe jechuudha. Waan badeefis, waan toleefis, sammuu keessantu dhiphataa, sammuu keessantu gammadaa. Wanti isin immoo namatti fidattanii dhuftan immoo waan barnoota qabu, waan utubu, nama utubuu qaba. Saba utubuu qaba. Gosummaa kana. Gandummaa kan hunda waan walitti fayyisu ta'uu danda'utu sarara jira. Lammata immoo yeroo baay'ee namni siyaasaa irrattidha kan inni baay'isee luceeffatee jiru. Gama faamiliitti kottaa. Gama faamiliitti kottaa. Gama ijoolleetti kottaa. Waan ijoollee muuxannoo walii irraa. Waan hin beeku, waan beettan. Guddisii ani beeku, guddisii siin beettan. Hundi adda addadha. Akkuma bifi keenya adda adda ta'e, akka kutaan keenya, gosi keenya adda adda ta'e, Oromummaan illee tokko nu godha jechuudha. Guddisi mana tokko irraa mana tokko hariyoota taanee, mana hariyoo tokkotti jireenya isaanii akkaataa ijoollee guddisanii fi akkaataan ani mana koo keessatti ijoollee koo guddisu illee tokko miti. Yoo as baanee jireenya keenya illee walii sheerii goonee, walii hirree wal barsiisnee, barnoonni kana caalu hin jiru. Jireenyumatu barnoota. Dirqama yuunivarsiitii seenuun qabdan, dirqama yookaan iddoo guddaa ta'uun qabdan yookaan barachuun qabdan, muuxannoon mataansaa, jireenyi barnoota inni namaa laatu mataansaa yuunivarsiitii caalaa akka kutte jechuudha.
kanaaf egaa oduun sinitti baay'isee amma gama waan hin dhufeef tokko isin agarsiise jechuudha. Kan kootti isin deebisa garuu jalqaba irratti waan inni ani gochuu yaaduun isinitti hima jechuudha. Amma akka ilaaltani toomaatii yoo xinnoo ta'e toomaatii tokko fayyadamtu, yommuu guddaa isaa ta'e immoo walakkaa isaa fayyadamtu jechuudha. Amma akka carraa ta'e mureen ture jechuudha. Amma keessa isaa dhaga. Toomaatii keessa isaa dha kan isin fayyadamtani. Ija isaa jiramni ija isaa fi bishaan isaa xinnoo, bishaan isaa si'uun baay'isnis rakkoo hin qabu jechuudha. Akkuma ilaaltani. Tomaatii argitamani ija isaa fi bishaan xinnoo jechuudha. Amma hirdii qimamii hin qabne hinbeettu siniyyuu hirdii fuulaaf ta'u kan qimamii hin qabne maankiyaa tokkoon fayyadama. Hirdii maankiyaa tokkoon fayyadama jechuudha. Gatii xinnoo irraa hir'atee fi hirdii maankiyaa tokkoon fayyadama waliin maktu jechuudha. Jaraan qabu jaraa toomaatii wajjin waliin maktu. Dhiifa manaa bula afaan tokko tokko yoo afaan biyya kanaatti make biyya keenya akkuma beektan Ingiliffan fayyadamna, afaan biyya kana fayyadamna. Argitamani kana fayyadamtu jechuudha. Achi booda maalin godhaa? Damma walalaa. Damma walalaa hinbeektu isiniyyuu iiziidha. Damma isa gara biraarra waan barbaadan jechuun anillee amma waan nyaataaf faxiiraafaa fi mulawwaafaa fi hin fayyadamu kana waan damma gara biraarra kan hin fayyadamu jechuudha. Amma maal gootu damma maankiyaa tokko maankiyaa tokko baay'ee itti gammaddu gatii itti fayyadamuu fi baay'ee tokko gammaddu keessumaa gaafa bakka ta'e tokko deemuu fettani daqiiqama 20 tokko 30 tokko yeroo laattanii fi jechuudha. Yoo itti fayyadamtani bareedaadha. Amma immoo kokonaatiin isin agarsiisa. Kokonaatii kana isinitti agarsiiseera kanaan duras waan hundaaf hin fayyadama la kokonaatii kana xinnoo akka jiruu fi kokonaatii kana yoo argitani akka laayyootti ni ilaalina. Kokonaatiin baay'ee baay'ee waan gaariidha. Rifeensaa fi qaamaa fi nyaataa fi waan hundumaafuu baay'ee bareedaadha. Amma maalin godhaa? Kokonaatii maankiyaa tokko jechuudha. Kokonaatii maankiyaa tokko sinitti mul'atamni itti gootu jechuudha. Amma akka yaadattanii fi kun jechuun waan inni qabu bartamni toomaatii ija isaa bishaan isaa xiqqoo ammas hirdii maankiyaa tokko fi damma maankiyaa tokko kokonaatii maankiyaa tokko jechuudha. Ishee kana haphistanis ta'e yoo isin raafes immoo furdisuu isin dandeessu fuula keessan irratti dibattu jechuudha.
kan kogaa as ba'eenii akkaataa turee fi erga miiccadhe booddee immoo akka ta'uun isin agarsiisa jechuudha. Inshaallah kan koo amma gatii qooree jiruu fi isin agarsiisa jechuudha. Akkuma isiniin dareegaa isinitti deebi'eera. Innis illee isinitti agarsiisee dibadheen jira. Isinitti himeera. Amma gogeera. Akkuma ilaaltanii gogeera. Gaafa dibattanii akka isinitti tolu jechuudha. Akkuma isinitti tolu ani buruushii kan meekaappii jechuun kanumaaf kan namni meekaappiif itti fayyadama. Ani waanuma akkasitti dibachuuf kan itti fayyadamu. Kun baay'ee iiziidha. Itti fayyadamuuf jechuudha. Baay'ee rakkisaa miti. Kana fakkaata egaa amma fuulicha argitanii dhoowwame jechuudha. Hirdiin beektumni hirdiin harka namaa dafee hin baduu. Ani gwaantiin fayyadamaa jechuun akkaataa ofirraa wantinii jechuuf jechuudha. Xinnoo ishee nan sukkuuma fuula koo sirriitti ittiin sukkuumee nargituuni ija timaatimii kana akka wantiniiruutti sirriitti isaan sukkuumee dhiqadheen fuula koo isin agarsiisa xumura isaa jechuudha. Obsaan eegaa. Kunoo isinitti deebi'ee amma dhiqadhee argitanii kenni lallaafina isaa isinitti himuu hin danda'u. Baay'ee lallaafaa. Akkasitti fuula keessanii mana keessanitti eeguu hin dandeessu. Meekaappii irraa xinnoo ishee boqonnaa fudhattu jechuudha. Gaafa baatan qofa yoo meekaappii dibachuu dandeessan gahaadha. Mana keessa waanuma akkas akkasii gochuutiin fuula keessan eegaan isiniin jira. Shamarraa fuula keessan eegaa. Maaliifii yeroo baay'ee akkuma isinitti himee dubartiin baay'ee biizira ijoollee ishee wajjin mataa ishee yeroo qabaachuu dhabuu hin dandeessi. Kanaaf mana keessa yeroo baay'ee isin barbaachisu ituu waan dirqama keessan mana keessa qabdanii goggootanitti ofumaa yaadadha. Akka hin daganne akkanaan miiccachuu eegalle ituu miiccachaa jirutuun isin agarsiisee ta'ee hin sodaattu turtan argitani. Maaliif harka namaa yoo ta'e intaniin jedhu namarraa hin ba'u. Garuu fuula namaarraa waa tokko argitan akkuma ilaaltanidha. Waa tokko hirdiin isin irratti sinafu dammi akkuma beektanii qoricha akka qoraan irra taa'ee jiruttis qorichadha. Hirdiis dhageera. Kanaan dura namooti ogummaa karaa diiniumaan barsiisanii hirdiin qoricha akkamii akka ta'ee barsiisaa turan dhaggeeffadhee beeka. Tomaatoonis akkuma beektanii waanuma nyaatamu waan keemikaalii qabu miti. Kanaaf egaa viidiyoo kanarraa yaaltanii yoo jaallattanii laayikii, sheerii fi sabiskiraayibii gochuu hin dagatina. Viidiyoo gara biraatiin isinitti deebi'a. Anaaf isin adda bahaan jirru sabiskiraayibiin gora. Akka carraa ta'ee nuun yuutuubii lama qabna. Moonetiif kobaashee kan hojjetamee jira. Kan immoo duraan isinitti himeen ture paaswordiin nu jalaa badee kan argannee itti poostii gochaa jirru jechuudha. Hin beektumni akkaawuntii yuutuubii lamaanii googilii wajjin yookaan yuutuubii wajjin hojjechuu hin dandeessanii. Kanaafi yuutuubiin yeroo kan Mooneetii inni kallisa namni baay'ee yaadamu cittisanaaf samiiraaf kennaa turtanii achirratti yaada babbareedaa baay'ee hirtanii garuu kaleessaa jalqabee galgala halkan keessaa jechuudha jalqabee. Yuutuubiin keenya sun nu jalaa cufamee jira. Banuu nan yaala yoo hin banamin hafee fi gochuun danda'amu.
karaa yuutuubii kanaanii namoonni yuutuubii sana sabskiraayibii nu gootanii gama kanattas ce'aatii sabskiraayibii nu godhaasiniin jira. Viidiyoo keenya sinitti deddeebi'uun keenya hin hafuu suusii nama qabsiisettanittu. Kanaaf egaa viidiyoo keenyaanii sinitti deebi'uun keenya hin hafuu kana fakkaata barnoonni koo har'aa xiqqaatus warra beekuuftuun taane warra hin beennee fi hin fayyadaati itti fayyadamaan isiniin jira. Jazaakumallaa ka'ee koomantii babbareedaa barreessa. Maaliifii hamlee namaa tuquu hin qabdan aadaan keenya safuu qabaa, kabajaa qabaa, nama guddaan kabajamaa, ijoolleen shamarraan kabajamtii, keessumaa dubartoota keenya kabajaan isiniin jira. Hin aarsinaa dubartoota keenya. Maaliifii as ba'uu qabu haasaan waan danda'an waan isaanitti fakkaate hafidatanii haa dhufani. Haasaan waan isin gootaniif tokkoon jiru hamlee malee. Kanaaf dubartoota qalbiin cabsinaa rabbiif jiraate. Komantiin taaneen barreessinaa dubartiin haadha keessanii, dubartiin obboleettii keessanii, dubartiin haadha manaa keessanii. Kanaaf iyyuu dubartii kabajaa waa tokko isin hin miidhu yoo isin laayikii gootanii, sheerii nu gootanii, sabskiraayibii nu gootanii waan akka waan isin miidhu hin qabnu yoo mi'eeffannee dhufneef mukuu isinitti baanaa, isin duukaa haasofnaa, waan hedduu qabaachuun mallaa, waan isin wajjin haasofnu qabaachuun mallaa, waan isin hin beekne, waan nun beekne walii hiruu waan dandeenyuu fi komantii babbareedaa barreessa. Keessumaa anaaf maaliifii ani akkuma beektan nan qoosa. Hindagatinaayee nagaatti na oola. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Nagaatti galatumaa hindagatina. Goradhaa. Ciao.